Baca nulis ya shakara deh ya. Bawa kayu lah fajar tuh. Karena kayak satu duka. Talah ini bare ada duka. Sih jabe sabak kawan nak kana. Jabe nasi kan. Isa wana ka kuasya bakka bakka sani tete amma biftu bakka kasani wain bakka biftu. Jabe biftu nih kukan. Jadi besin guyan kailan nalat dewan takkan tuh gading cek unama. Ani kaila tuh nih enggak. Karena me gue satu kecil duka. Dewa kami kaila nih enggak gitu kami. Ani tuh garab di entar misalnya sih gitu nami undan dok. Guys, ani guyan kailan nalat deh. Adi kolle guyaa Mikaela boqat waasaan beeku Mikaeli bataam itti bakka nu uumellee nu fudhatillee na Mikaela nan jaaladha nan kabaja so sanaafu manima imasleeyi natti noonatti jabina siitaa namna kanaa isa karaa godhi fudhadhu. Taaltiyya yenennaat yena fikir nagaan kan beeftu jirta hojjaan akkam hojjaan bareeda kira maali sun koota Dubaayitti gala meeshaan irraa bitaa rubbuu maal irraati jiraanne si jajjabeessina saruu koo jabaadhu hojjedhu. Nyaara jedha caartiin kun kana dura mushkilaa jechuun maal jechuu danda'an naa baraarraa ta'e yenennaat. Ati koon naata itti caartiin wayifan seene biiftu lubbu ooyye dubbadhu. biiftu akka nama obboleetti kee hangafaatitti asitti hima. Lubbiya ijoolleedhaan walitti hin bu'in hatillee ishee ijoolleedhaan walitti hin bu'in ijoollee keessanillee haasofsiiseen jira. Tokkoffaa lubbuu ati miidiyaa irra hojjetta sii galee miidiyaa irra waan hojjettuuf odoo sirraayyuu haasa'anii dhiisuu qabaatta baqqaa maaliif namni gaafa dhiise bakka guddaa ga'a. Gaafa haasa'anii sirra haasa'an ofii isaaniitii dhiisu gaafa ati garuu deebistu waan onnee cabsu siin jedhu gaafa san onneen kee duraa madaa'eera waan ta'eef an akka nama tokkootti aaren viidiyoo dalagee ture viidiyoo sanii viidiyoo ijoolleen kukkuttolii gaddeemsitu argee tanaan kanan viidiyoo san hojjedhe jechuudha. Maaliif bakka ati suuraan mee biirtuun kana agartee dhuguman boochisu yoo jette ati akka ilmoo dubaraatitti faraddaa jechuudha. Ani immoo uumaa siin hin jedhu ati waan barbaadde yoo naan jette gisee sana si galee ani immoo ilmoo dubaraati waa takka iyyuu siin hin jedhu garbeele isti. Biftuni ko HIV tachiise maal qabbaashee HIV qabdi ishee isa bira bultiin torban tokko wanti goota torban tokko miti guyyaa tokko iyyuu si hin taane isheen si jemman. Kanaafiyyuu tokkoffaa ani abbaan kee ajjabamee jira. Ajjabaadha jechuudha. Asiifis hin qanna walii gaarri noo manqasaaqasa abbaati. Obboleessi keessa akkasuma ajjabamee jira. Ijoollee isaanii ta'ee namaadha. Abbaan HIV narraa ajjeese waliin akkam kanaasaa. Share HIV kabdi si jemma. Ani ijoollee kaanii ta'ee akkamitti nama barandatti irraa bitaa kutaa nyaatatti guddatee hojii mana namaatti guddatee hojii nama birrii kuma qaxaramee hojjetaa ture hojii akkamitti naasaa si jemma. Amma yoo Dubaayitti yoo biiftu ko kanas biiftu gowwaan lammata farrabsaa jedhe mammaaksa Oromoo dhiisi lubbu. No, lammata farrabsoo doon ta'in warra dhuftanii akkana naan jettan amma misaalee biiftuu dhiisette biiftuun yoo balleessite naan jettan caaltu ani dhugaa dubbannoote maa gadi baatee arrabsuu diddee naan jettaniin ala waanuma naan jettaniin jira dhee yaadu maaliif ziman jedhee dhukkuba kiyya keessatti an bo'ee inni manne maaliif ani amma feeyyoon balleessee caaltu mucayyoon sun galeessa nafaana nyaattee nafaana dhuddee nafaana yemirre hinno baxaamitti jechuudha yemir ammana isaanii dhaqee buleera argeera akkamittiin gadi ba'ee arrabsaan jedhu tokko natti ulfaatee obsee hin dubbanne gaafa na arrabsitullee kana durallee gaafa isheen na arrabsitu yaa obboleetti koon si faana nyaadhee si faana dhugee gabbee si arrabsuu hin danda'u dammoo ani yoo si arrabsillee ijoollee koomentii kan deebite deebisa malee ammas biliginnaa akkas iddoo waxxii kanaan qabu narraa dhaabbadhu naan gaafa sanas intala warri akkana ta'eetti miira keessan galeen illee arraban taanitti deebise. Ishii ujennee immoo qeerroon nu araarseera araarame dhiise dubbii kana raaffadheenis bakka ishiin ani hin jedheen sibiloo kee
amma moon bilookii jalaa si baasnaa ati bilookte ati bilookii jalaa na baasnaan deebisee bilook sin jaaladha sin kabaja narraa fi jiraadhu yoo sitti balleesse dhiifama gaayis dhiifamneen kan dura ishii gaafadhe qo'aasni kan agarsiisa innaa gaayis laala dhiifama kana dura atumti narra dhaabbadhu sin jalaan bakka ati balleessite yoonatu dhiifama si gaafata kana dura saadhaaf abbaa warrabsite narra dhaabbadhu dheeni meestii caaltu kana ol maal godhetta reena caaltu ishii maal godhetta kaay akkam godhu amma mee ati biiftu asitti balleessiteeta si gorsu dhufe onaan jette bakka nuti balleessi sana natti himteeti zimin silan jedheef silan immoo obsaa waa dabarsuufi seenaan dubbisee biyya keessaa bahii seenallee dubbiseen jira. Dhaabaa waan kanaa jechisin jettan kun nullee kan dura jiraachise maatii keenya rabbi malee nu'uu miti kan lubbuu keessatti qabesii galee maatii rabbiin namarraa fudhata namaa dhiisa. Kuni hojjaa rabbiiti malee hojjaa dhala namaatii miti. Namni tokko immoo akka namni waan saniin du'e immoo hin argine ijoolleen kun. Namni si arrabsu waan gaarii siin hin jedhu biiftu. Keessattuu bakka ati hanqina kee bakka san si arrabsan. Bakka godoloo keessaan ilaalanii si arrabsan bakka sanii jechuudha. Waan ati hin qabne siin jedha. Namni wal arrabsu dhadhaa waliin dibu lubbu. Obboleettiin teetuu gaafa sitti kaatee dhadhaa sin dibdu. Tiruu takkaa baatanii jechuudha. Anamma seenallee waan dubbisee jiruufi dhaabaa dhiisa. Mucayyoonis haa dalagattu. Haa bakka guddaa geechuu. Seenaa fi seenaa ta'an natuu qaxaroof jalatti. Okey atuu guddadhu bakka guddaa gahe anuu caaltu mataan keessa jalatti hin qaxaramuu barbaada. Si galee kuni jagninnatii mul'isa jechuudha. ani amma kana darasii gad buuseen geetaa misekirin gad ofii gad buuseen kan ishiin naarrabsaa turte sana dhiisee ofii kiyya gad buuseen ishiidha kibrii kenneef ture. Kenneef miti immoo dhiise ani homayyuu hin jenne hin dubbanne illee natti hin qorrine illee natti hin ho'ine dhiise karaarra hin goreefi jiraadha. Ani sitti araarame garaadha si faana hin jiraadhu jedheen durumoo asitti araarame garaadha si faana hin jiraadhu maaliifi wayne anis maatii kee ati narrabsina anis maatii kee sila narrabseef karaa maatii gaafa walitti dhufne garuu araaramnee noormaalii taane hin jiraannu hin jedhin namni karaa dhagootiin arrabse ammallee nafaana noormaalii araaramee hin jiraatu taammirii kamis zalaalamii kun akkana morma kiyyarra dhaabbadhu si galee ani baalageedha durriyyee adaarseetanyaa yoon ta'e anatu ta'e malee haadha fi abbaa kooti miti si galee ijoolleen immoo adaarseetanyaa ta'an tokko sinitti immoo gaas yoo rakkatan malee hin ta'an namni kamii odoo nanuu akkas ta'e odoo nanuu ammasitti of gammatee akkasitti rakkinni waan baay'ee si gochuu danda'a garuu maal isgaabeerin masgee rakkina sana biraan naga'uun qabu nama hojjedha tureen waa kana hojjedha sirriitti hoggaan biyya jiru damoosni kee ammoo gizee duraa birrii 1,000 miti
Birrii 200 ture. Gantuu dura mana namaa galtu. Senegalee. Na aannan hojjedha ture. Hojjedheellee numan argadha. Galata isaa jijjiiramallee immoo fidaaman jedhana fidallee ganas. So kanaafuu nadhiis yaa obboleettii tokkorraa bu'ee dheetanan gaafa sanallee gadi bu'ee ziqqi jedhee nama kabajuudha nama sodaachuu miti nama kabajuudha kan gadi jedhee dhiifamaa jedhee. Dhiise erga sana itti deebi'ee irraa hin dubbanne. Afe irraa gaafa sana sani mana koo banadhee irraa hin dubbanne. Isheetu mana banattee suura koo maxxansitee na arrabsaa turte. Suura koollee poostotaa turte. Maa akkana gootan jennee ziman jedhee irraa hin mana sanyii keessatti na duuba dhuftee na arrabsite. Ammallee narra dabartee na arrabsiniin jedhee. Sini galee arrallee nani kinoo mee mana banadhee ani suura ishee ol baasuu miti asaabeeraa hin beeku. Sagaluma ishee na arrabsitee sin dhaggeeffachiisa. Kana gochuun gowwaan lammata of arrabsaadhaan garuu of arrabsuu odoo hin ta'in dhugaa jiru baraa kan akkas godha malee ani natti illee hin oolu natti illee hin qorru. Ishiin immoo kana booda aniif ishiin nama du'ee fi nama jiruudha. Yoo dandeessan yoo dhugumatti dhiyaattan narraa qabadhaa narraa hidhadhaa. Hin barbaadu. Ina waa'ee akkanaa sobne. Yoo biiftuun immoo gadi baatee narraa dubbatte taa'amrii kamiin irraan dubbadhu. Biiftuu laali. Oh ye jaaltu. Erga araaramuu diddani erga wajjin jiraannuun araaramu jettani adaraa keessan waliin tuttuqina kophaatti jiraadha bakka atis kophaatti ishiinis